Namoonni biyya Arabaa teessanii birrii keessan gara biyyaatti akkaawuntii mataa keessan irra gashachaa jirtan baankii gosa kamiiyyuu haa ta'u Awaash baankii, Nigidi baankii, akkasumas Sinqee baankii, Oromiyaa baankii, Komeershaal baankii fi kanneen kan biyyoota keessaa kan qabdan jechuudha. Namni kamiiyyuu kan akkaawuntii fudhattanii deemtan yookiin immoo akkaawuntii keessan maatiitti laattanii kan deemtan jechuudha. Haala amma namoonni baay'een akkaawuntiin isaanii irratti cufamee maallaqni isaanii akka hin sochoone kan jedhame sababa isaa waliin isiniif ibsa jechuudha. Namoonni baay'een hamileen isaanii cabee akka akkaawuntii isaanii irra maallaqni badu yookiin immoo akkaawuntiin isaanii guutummaa guutuutti hojii dhabeessa akka ta'etti kan fudhatanii baay'een isaanii gaddaa jiran baay'eetu jira. Gaaffilee namoonni baay'een keessarraan na gaafatanidha. Keessaan deebisuurra immoo ani immoo gaaffii kana jechuudha. Hunduma keessaniif akka ifa ta'utti jechuudha. Sirrittiin isinii deebisa waan nufi ko beekurraati jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya ani nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba waaqayyoof haa galatu. Asumarraan jechuudha. Mana koo yookiin immoo chaanaalli koo kun xiqqoo rakkoo na jalaa godhata. Guyyaa har'aarraan kaasee adabbii jala na jalaa gale jechuudha. Sababa isaa hin beeku viidiyoo yeroo darbe xiqqoo haala tokko tokkootiin xinnoo na ukkube jennaan tiktookii irraa waraabuun dhaqee yaa ofii koo badaa irratti hojjechuu dhiiseen tiktookii irraa waraabee irratti gadhiisaan ture jechuudha. Chaanaalli koo akka hin dadhabnee fi guyyaa lama yookiin guyyaa sadiif baay'ee qilleensa wayii na dhukkube jennaan tiktookii irraa waraabee sababan tiktookii irraa waraabeef ta'ee hin beeku. Guyyaa kaleessa yuutuubiin koo miiseejii natti ergee ni adabamtaa ji'a 3 yookiin ji'a 6 yookiin immoo ji'a 9 akkan adabamu natti himeetiin jira jechuudha. Garuu hojii hin dhiisu kanarratti yoon adabames yaa'u adabbii koo fudhadhee galiin irraa argadhu dhiibama malee galiin irraa dhaaba. Garuu immoo viidiyoo akka tasaa gaafii irratti isin hojjechuun koo dirqama nan hojjedha. Asumarraan jechuudha. Chaanaala isa tokko irratti immoo chaanaala haaraa kanan jalqabeeru maraa oltuub kan jedhu irratti immoo nansiniif hojjedha jechuudha. Akkuma isa kanarratti hojjedhu maraa oltuub kan jedhu irratti nansinii hojjedha. Namoonni chaanaala koo hin beekne jechuudha. Maraa oltuub kan jedhu hin beekne kanaan sheeriin isinii godha ilaalaati. Yuutuubii koo isa sanaatiin koottaa waan isin barbaachisu achirraan isiniif dabarsuu nan danda'a. Kaleessas isintu gargaaree asiin nageessise jechuudha. Har'as immoo na wajjiniin akka jirtan abdiin qaba. Chaanaala gosa sanaa dafnee guddisnee gara chaanaala faayidaa qabeessa yookiin immoo chaanaala hojii qabutti akka jijjiirru abdiin qaba jechuudha. Warri kaleessa na gargaartanis naaf jiraadhaa naaf galatoomaa baay'ee tokko isin galateeffadha. Kanatti aansuun immoo yaa'u kallattii lamaaniinuu isin biraan hafu waanan kanaan dura isin gargaaru isinis waan kanaan dura na gargaartan na biraan hambisiinaa isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii. Adabbii inni naaf kenne kana tole jedhee mun fudhadha. Maaliif jennaani waaqayyo riizqii gaafa namarraa kutu qaba gaafa immoo riizqii namaa buusu qaba jechuudha. Yeroo tokko tokko bakka qorumsi wanta tokko tokko yeroo namatti dhufu ittuma namatti fufa jechuudha. Inni kun immoo kanuma jirudha. Waaqayyos nama jiru qoruu danda'a, ilaaluu danda'a, madaaluu danda'a waan ta'eef maaf hin qorame yookiin immoo maaliif kan narratti ta'e jedheeni hin gaddu jechuudha. Maaliif jennaan fedha waaqayyo lubbuun keenyi kun nuti qilleessa baafannee gashachuudhaaf iyyuu fedha rabbiif fedha waaqayyootiin jechuudha. Kanaafuu har'a galiin narraa cite yookiin immoo narraa dhaabbate jedheen hin gaddu jechuudha. Lubbuun koo kuniyyuu fedha isaatiin waan jiraatuuf jechuudha. Kanaafuu adaraa keessan maraa oltuu birratti immoo na jajjabeessa obboleewwan kiyya qaalii isiniin jedha. Asumaan egaa waa'ee akkaawuntii irratti isinii haasawaa jechuudha. Akkaawuntii namni tokko jechuudha bifa kamiyyuu haa ta'u gosa kamiyyuu haa ta'u akkaawuntii baafattanii biyya Arabaa fudhattanii yoo deemtanii jiraattan yookiin immoo obboleessa keessan haadha keessan fira keessanitti laattattanii deemtanii yoo jiraattan akkasumas immoo kanaan durasaa durmaayyuu anuma nama kamiirrattuu yoo gashaa jiraattan jechuudha. Akkaawuntiin namaa ugguramee jira jechuudha. Sababii akkaawuntiin namaa ugguramee jiru immoo beeksisni kanaan dura viidiyoolee isin hojjedheetiin ture jechuudha. Naashinaal waa'ee naashinaal ID irratti hojjedheetiin ture jechuudha. Inna
naashinaal aadiin tokko jechuudha. Namni tokko naashinaal aadii yookiin immoo buukii akkaawuntii keessanii yookiin immoo naashinaal aadii keessa wajjiniin wal qabsiisaa jedhamee duruma beeksisni ba'amee himamee ture jechuudha. Guyyaa kana amma kana hanga guyyaa amma kanaatti sinii kennamee jira. Namni kamiyyuu maallaqa akkaawuntii irraa qabaatus hin qabaatiin iyyuu hanga wal qabsiiftanitti maallaqni keessan socho'uu yookiin immoo ugguramuu ni danda'a jedhamee beeksifni baafameetiin ture jechuudha. Akkasuma torbanoota darban keessa jechuudha namoonni baay'een seera sana gaafa guutuu dhiisanii bahe jedhee kan namoonni baay'een wanti adireesii isa durii jechuudha mattaawwaqaa ishee jedhan ishee durii sanaatiin jimje'ee mataa'aa tureera jechuudha. Naashinaal aadii fi buukii isaa wal qabsiisuu dhiisee jechuudha. Isaan kanarratti moobaayil baankii isaanii irratti cuccufamee bilbila gaafa baafachuu dhaqanillee naashinaal aadii gaafatamanii akkatti birri isaanii baafatan dhabanii rakkatanii turanii jechuudha. Garuu immoo namoonni sirreeffatanii baankii deemanii kallattiidhaan naashinaal aadii isaanii sirreeffatanii baankii deemanii akkaawuntii isaanii sirreeffatan ni jira jechuudha. Akkasuma immoo namoonni ala teessanii jechuudha biyya adda addaa biyya kamiyyuu yoo jiraatan jechuudha. Ani immoo akkaman ta'a silaa anoo biyya hin jiru namni immoo irratti naaf hojjechiisuu danda'amoo naashinaal aadii moo maallaqa kootu badamoo akkaman ta'a jettanii warri raafamtan yookiin immoo warri yaaddoo guddaa keessa jirtan abshir omaa takkallee hin ta'u birriin keessan jechuudha. Zim jedhaati birrii keessan irra galchadha. Callisaa hamma gaafa galtaniitti akkaawuntii keessan irra galchadha. Akka seerri mootummaa jedhetti namni biyya keessa hin jirre yeroo kanatti naashinaal aayidii isaa iyyeeffachuu hin dandeenyetti akkaawuntii isaa irra callisee maallaqa isaa galchachuu ni danda'a. Gaafa gara biyyaa gale immoo bakka irraa buukii sana baafatee deemee bakka dhaloota isaa sana deemee naashinaal aayidii baafatee naashinaal aadii sanaatiin wal qabsiifatee birrii isaa akka seeratti isaa fi deebi'ee birrii isaa baafachuus galchuus danda'u seerri kamillee akka isaan deeggaru himameetiin jira jechuudha. Kanaafuu ani lammata akkaawuntii koorran gashuu nan sodaadha jettanii akkaawuntii nama biraarra maallaqa keessan hin galchiina. Obboleessa kee fira kee eebaluu kee hankoo sirrii miti jettanii fuutanii birrii keessan nama tokkotti illee illaatiinaa jechuudha. Kanaaf callisaa akkaawuntii keessan isa biyya jirumarratti galchadha. Akkasuma immoo namoonni naashinaal aadii hin qabne moobaayil baankii banatanii biyya ormaa teessanii birrii baasuus galchuus dandeessan. Moobaayil baankii yoo qabaatte biyya keessatti fakkeenyaaf namoonni iyyoo kana deemtan jechuudha. Iyyoo kana waggaa kana keessa kan deemtan naashinaal aadii hin baafanne garuu moobaayil baankii banattanii buukii banattanii yoo deemtan moobaayil baankii keessaniin achuma teessanii abbaa barbaaddaniif tiraanisfeer gootanii birrii dabarsuu dandeessu. Biyya ormaa teessanii birrii dabarsuu dandeessu. Biyya ormaa teessanii akkaawuntii keessanirra birrii galchachuu dandeessu. Buukiinis isin harka yoo jiraate yoo asis jiraate moobaayil baankii keessanii sochoosuu kan dandeessan jechuudha. Sababa naashinaal aadii sanaatti immoo yeroo ati tiraanisfeer gochuu dhaqxu yookiin immoo yeroo ati namaaf dabarsuu dhaqxu misejjii sirratti cufaa ireersiin jedha dogoggoradha siin jedha sirratti cufuu danda'a jechuudha. Yeroo kana naatee buukiin koo maal ta'e yookiin immoo akkaawuntiin koo maal ta'e jettee naasuu keessa hin galiin hin tuttuqiin callisii dhiisii moobaayil baankiidhaan namaa dabarsuus dhiisii callisii akkaawuntii keerra birrii kee gasha'uuti gara biyya keetti galtee yeroo barbaadde guyyaa barbaadde saa'itii barbaaddetti buukii keerraa baafachuu yookiin irra galchachuu sirreeffachuu mirga guutuu qabdaa jechuudha. Birriin kee hin sii dhala achumarra sii ta'a. Hom tokkollee rakkoon tokkollee wanti irra ga'u tokkollee hin jiru. Siniin jedha obboleewwan kiyya qaalii namoota yaaddooftanii namoota baay'eetu yaaddoo hamaa keessa galee kana na gaafateera jechuudha. Nama sanaaf immoo yoon misejjiidha yookiin immoo sagaleedhaan keessaan deebisee fi namoonni isaan fakkaatan baay'een immoo kan gaafatan dhabanii yookiin immoo nama gaaffii kana isaanii deebisuu dhabanii kan dhibbatan baay'ee waan jiraniif asirraan walumatti viidiyoodhaan yoon jedhe gaaffiin nama tokko nama lama nama sadii nama 5 jechuudha. Nama 5,000 nama 6,000 fayyaduu danda'a isiniin jechuu barbaadeen obboleewwan kiyya. Akkasuma yaadaa fi dogoggora qeeqa akkasumallee gaaffii yoo qabaatan immoo koomentii jala kaa'aa.